Namni waaqayyoo raajii masarat taa'ee otuu tarkaanfatanu amma immoo biyya dhaloota kootii magaalaa gaattiraa ga'aniiru. Egaan viidiyoo asirra deemaa jiru argaa jirtu. Intalatti godina Jimmaanaa saxxammaa magaalaa gaattiraa jettee himatte egaa magaalaan gaattiraa biyya dhaloota kootiiti. Biyya dhaloota Mubaarik Musammaati. Biyya dhaloota namoota tokko tokko isin miidiyaa irratti beektanuuti. So intala kana anqaamaanan beekaa lafattan beekaa maatii musliima akraarii tu guddise akkuma maatii keenyaa jechuudha. Akkuma isin dubbatte wanti isin dubbatte dhugaadha. Guutuu viidiyoocha waldaa TV araaraa jalatti dhaggeeffadheera. Ijoollee waraaban irraas dhaggeeffadheera. Eega gooftaa fudhattee duulli garaagaraa akka gara maatii isiitiin itti ka'aa tures quban qabatuun gara gooftaan dhufanii na dura gooftaa fudhatte intalli kuni sana booda afuruma siitu badee biyyumarraa dhabamte intalli isin suuraa irratti argaa jirtan kuni edaan isin eega sana sababaa lolli irra ari'atamiinsa irratti ka'ee jireenya irkaa badee dhaxxee jireenya sii waan hamaa keessa obbuuftee turte jechuudha. Akkuma yeroo afurri hamaan irraa dubbatu dhageessanitti egaa sadarkaa qaama sii gurgurtee jiraachuurra geessee turte. Eega sanaa booda yeroo kadhatanii hafuura hamaa kana irraa ari'atanii ka'anu yeroo isaan ittiin dubbachuudha jedhanutti ani cubbamtuudha ija kee dura dhaabachuu hin danda'u raajii yeroo isin ittiin jettu no kottu rakkoon qabu gooftaa Yesuus kan akka keetii barbaachuu dhufe rakkoon qabu kottu yeroo isaan jedhanii gara laafinaaf namummaa guddaa itti agarsiisanu ijaan daawwanneerra. Sana booda akka waan hamaa sanatti hin deebineef jecha narraa afee osoo hin taane maallaqa kanarra lubbuu keetu naa caala waan ta'eefi ammas akkan kufneefi deemi innaa waan isiin hojjettu dirasii itti himanii mana shaayeettiin banadhu jedhanii qees maalitti ergaa agorsanu jedhanii egaa viidiyoo irratti dhagaa turtanii sana booda hordofamtu jedhanii gara laafummaa guddaaf namummaa guddaa ituma dhimma amantiin taane namummaa guddaan isin irratti arge raajii masiikoo gara laafummaa guddaa inna dhugaadha. Waaqayyo isin eebbisu jecha isiniif hin qabnu nuti baay'ee waa'ee keessanii an waaqayyoon galateeffadha. Dhugaa isin eebba biyya lafaa kanaati isin eebba nuyi fi miti akka biyyattiitti eebba godhee waaqayyo isin nuu kenne baraaf jireenyi keessan eebbifamu raajii masii dhugaan jechuma isinii hin qabu. Waan sammuu nama tuqu akkaataa isin itti tiriit godhaa turtanii akkaataa intala utuu raajii masii amma tuu nuyiitiitu anaaf isiniiti akka nama cubbuu hin qabne bunnaa beetii turte sagaagaltuu turte maarree turte jennee dhagaatti guurra miti. Raajii masii karaa isaanii waaqayyo hojii guddaa hojjetaa jira gaafa jennu dhalachuu koon beekanu ana baay'ee raajii masarat kun an bakka waan amma wallaaluma kootitti waanan argaa jiruun qabaadhaafan waa'ee nama kanaatu isaan nan beekin waaqayyoos galateeffadha yaa waaqayyo umurii isaanii nu dheeressi jedha nan hordofaan malee nama awwalee musammaa namni jedhamu kun jiraatee isaa dhalatee isaa isaan hin beekan garuu dhugaadha namni kun nama waaqayyo bakka eebba godhee biyya lafaatiif kenne raajii koo umriin keessan nuuf dheeratu utuu nuyitii dhagaatti guurree ari'anna isin garuu haala gaariidhaan intala ofitti qabdanii mana waaqayyootti deebiftanii intalli kun amileedhuma sanaan bormee tajaajiltuyyuu hin ta'in saayikoo namaa irrattis nama baay'ee hojjechuu danda'anu galatooma yeroo lubbuun bade deebi'u yoo dandeessanii raajii masarat taayyeerraa barumsa fudhadhaa kiristaanotumti akkanatti deebifamala. Intala anoo kaleessa qaama koon gurguree jiraataa ture raajii akkamittan ija keessan laalaan fuula keessan dura dhaabachuu hin danda'u nama waaqayyootti hin jenna ana miti gooftaa Yesuus kan akka keetii barbaaduu dhufe jedhan. Raajii masii umriin keessan dheeratu abbo kabajamaa ulfaadhaa jiraadha umriin keessan naaf dheeratu waa biraan jedhu waaqayyo sina eebbisu. Viidiyoo kana share due repost naa godha kallattii ittiin raajii masii bira ga'uu danda'u namni beektan ittiin naagaa adaraa raajii naa kadhadha. Akka waaqayyo cimsee mana isaana dhaabu damee koo akka babal'isu maatii koo akkan dhaalu
Akkam mana isaa keessatti gadi dhaabadhee hafu waaqayyoon naa kadhadhaa yoo sagaleen koo kun isin bira ga'een jedha raajii koo an baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja naa eebbifama adaraa namoonni isaan beektan ittiin naa ga'anaaf kadhatanu eebbifama utuu isin lubbuun jirtanu dhugaa keessan isinitti himna isin jajjabeessina malee gaafa rakkoon argame qofa warra iyyuu raajii mitinu nama waan gaarii hojjete hunda inkaan nama kabajamaa akka keessanii miti namumti taraan tokko yoo waa gaarii hojjete nama sana jajjabeessuudha warra amilee qabu keessaati nuti raajii isin jaallanna umrii nu dheeradha waaqayyo isin eebbisu nama guddaa qabu.